Haadha koo hin beeku. Akkoo koon na guddise. Haadha koo immoo footoma ishee argee man bareeni kan tokko bichaan argeeni, isheen immoo iddootti isheen nagattee deemte hin beeku. Naqamtee kana na fiddee immoo asumatti na dhiiste deemte. Achumaan as keessatti na Haadha kee hin beektu? Hin beeku. Akkooma koo natti agarsiise, haadha kee ishee kana natti. Amma bakkee ma bultaa? Ee, bakkee. Keema ijoollee faana bulla, iddoo isheen jirtus hin beeku. Akkoo koo duwwaan beeka, abbaa koos haadha koos hin beeku. Hojii moo hojjetachuu hin barbaada, naannee moo barachuu tokko moo. Hojjettee hojjechiifamuu barbaada. Barumsas barachuu. Ee. Muratuun jedhama. Asuma ijoollee wajjin jiraadha. Abbaan qaba, haadha immoo qaba. Haadhi koo asuma jala manuma namaa galtee achuma jiratti. Eessa Ani jirti immoo haadhi kee? ijoollee biran jiraadha. Ani immoo ijoollee biran jiraadha. Isheen mana namaa hojjetatte achuma jiraatti jechuudha. Mana namaa hojjettee mana namaa jiraatti. Een, achuma jiraatti, achumatti hojjetti. Ati immoo bakkee bultaa? Een, ijoollee biran bula. Guyyaa tokko tokko guyyaatti argamu jira. Guyyaan dhabus qaba. Akka akkuma jirutti hin jiraadha. Akkuma ta'etti. Guyyaan dhabes danda'ee, guyyaan argadhes nyaadhee akkasitti hin jiraadha. Biruk Asaffaa. Biruk Asaffaa. Eessa bulta? Bakkee Maadariyaa. Bakkee bultaa? Haadhi kee fi abbaan kee? Haadhi koo biyya alaarti. Eessa jirti? Biyya Arabaa. Isin beektuu ree? Lafan jiru beeku. Eh? Adaadaa kootti alaatti sokke. Adaadaa kootti alaatti sokkitee? Adaadaan kee hoo? Odaansaa Faaxarristi. Okay, haadhi kee biyya Arabaa jirti? Ee. Isheen sin beektu qaama maalirra akka jirtu. Kanaafuu bakkee bulaa jirtaa ree? Ee. Manatti hin galtuu? Yeroo baay'ee ijoolleen daandii irra jiraatan rakkina waan qaban natti hin fakkaatu. Dhugaan jiru kanuma.